Iddoo jireenyaa tulluu toloota nagaan badhaadhe obsa na dhowwaa garaan koo tulluu Yerusaalem yaade. Iddoo boo'uuf wawwaachuun hin jirre, biyyicha nagaadhaan guutu. Rafee dammaqee sachimi garaan koo kan hin abjootu. Iddoo boo'uuf wawwaachuun hin jirre, biyyicha nagaadhaan guutu. Rafee dammaqee sachim garaan koo kan hin abjootu. Achim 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 garaan koo kan hin abjootu. Nannabee milaalee kan nama gammachiisu ardii kanarraa, kanaaf achichaalee iddoo boqonnaa isa samii gararraa. Nannabee milaalee kan nama gammachiisu ardii kanarraa, kanaaf achichaalee iddoo boqonnaa isa samii gararraa. Dacheerran ilaalu waan aduu gadii abdii nama kutaa, samiin banamee foolii biyya kootu qalbii na butaa. Harkaan qabachuuf warra mo'aniif gonfoo laatamu, garaan koo hawweera Yerusaalemii manna nyaatamu. Harkaan qabachuuf warra mo'aniif gonfoo laatamu, garaan koo hawweera Yerusaalemii manna nyaatamu. Karicha dhugaa daandii isa gara abbaatti geessu, Yesuusin qabbeera soogidda waan addaa mi'eessu. Karicha dhugaa daandii isa gara abbaatti geessu, Yesuusin qabbeera soogidda waan addaa mi'eessu. Urjoonni samiirraa gadarchaanii ta'anuu daaraa, iji koo didee du'arra tareetu jireenya laalaa. Karaan naa bodhuu miilli koo lachuu duraaf nagamaa, yoo rafee ka'uu biyya dhaala kootu natti argamaa. Karaan naa bodhuu miilli koo lachuu duraaf nagamu, yoo rafee ka'uu biyya dhaala kooti kan natti argamu. Achiin garaan koo kan hin abjootu. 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 Achim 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 garaan koo kan hin abjootu. Ilmi Waaqayyoo gad of deebisee bakka koo bu'ee waanjoo koo baateetu qooda koo darbee du'a koo du'ee. Ilmi Waaqayyoo gad of deebisee bakka koo bu'ee waanjoo koo baateetu qooda koo darbee du'a koo du'ee. Fannootti cinqaaree hawwiidhaaf fedhii dachee godaanu dhiigaan naa biteera aduu garasii iddoo solaanu mirga abbaa isaatti iddoo qopheesse qalbii koo amantiidhaan achitti geesse ifa fuula isaatiin duumessa hiraa abdiin koo Yesuus naa dhufaa jira. Mirga abbaa isaatii iddoo qopheesse qalbii koo amantiidhaan achitti geesse ifa fuula isaatiin duumessa hiraa abdiin koo Yesuus naa dhufaa jira. Mirga abbaa isaatii iddoo qopheesse qalbii koo amantiidhaan achitti geesse ifa fuula isaatiin duumessa hiraa abdiin koo Yesuus naaf dhufaa jira. Abdiin koo Yesuus naa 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 dhufaa jira.